Ani fixadhee jira la. Ani gubatteen harkini ibiddaan taphattaa jette Oromoo. Ani intala Oromoon beektuu dhuftee silxee hanjamtaa jedhan akkasitti. Gubatteen harkini ibiddaan taphattaa. Ani intala Oromtichaan beektuu silxee dhuftee tiktookiin hanjamtaa jedhan. Akkasi. Yap. Akkasi. 70 daawwate. Viidiyoon hin jirtu du'a takka hidhaa. Hin jirtu. Asaan Ijiptii jirti. Ati Oromoodha lafti tee Oromiyaadha if beeki. Safuu eeggadhu. Qaama kan kee eeggadhu. Angaaf tokko anaa dubraa ol ka'ee osoo lagaa deemuu dardarri qabanii jechuudha. Osoo bishaan waraabee deemuu boomba bishaan irraa fuudhanii dardarri barandatti sii galee na dhaabanii daqiiqaa 10 wajjin haasa'eetiin ummaan tiyya harka lamaaniif miila lamaan waliin na hiite barbaree na ulaa oolte barbaree ibidda irratti. An nama akkasii guddate. Nama akkasirra guddate. Nama qaama isaa dhiiraa waraabee kannuu miti. Nama qaama isaa dhiira agarsiisuu miti. Nama maa ol godhattee dhiira laalte jedhanii akkana barbaree ulaa guddatan ana beeka abbaate. Sii galee nama akkasii guddate. Kan dhuftee kara deemtuun maannim liqaaqaam የስልጤ ልጅ viidiyoon asiraatiin qaba. Jee akkasi qoma dhiibbatu har'a an qoma dhiibeef ati qoma dhiibdee wallaalaha. Deema karaa mana ibsaa dhumaa ge'u malee irraa nafu. Akka kara deemtuu akka agartee miti nama maalaayaanii keessa hin jirre namni itti zannatan anaa miti. Ani yoo hayni kiyya miidiyaa kanarra naan baane Ijiptii dhaqee aara ba'uudhaaf laala. Argaa jirtanii? Qophiidhaan. Ani qophiidha. Qophiidha. Qoya. Mubaarak Musammaa eenyu ta'eeti carqii bututtuun deddeemtu. Afanfaajjaan akkasii anatti zannatti ana Nasraa Gursumitti ana kuyin Oromootitti ana mootittii Oromootti viidiyoo na biraa qabdi jettee caffarti. Ani dhiiga boochisa malee dhiiga nan bookkisu. Ani Ijiptii dhaqee gurrasaa akkana rigee viidiyoo isinii waraabuu hin danda'a. Akka ijoollee daa'imaa miila jala garafaa isinii waraabuu hin danda'a. Ijiptii dhaqee jechuudha. Argitanii? Ani yoo hayni kiyya naan baane yoo isin viidiyoo tiyya Mubaarak isin garsiisee har'a isin viidiyoo tiyya laalaa edanu hin bulle ani achi dhaqee isin viidiyoo Mubaarak laaltan bakka. Ani Ijipti dhaqee viidiyoo Mubaarak isin garsiisuudhaaf qophii xumuree jira. Taaptaabii godha. Kunoo. Fiizaan isaafi. Viidiyoo tiyya yoo inni as hin baasne asirratti kunoo. Dhumatte. Dhumatte sheer godha. Dubbiin akka isin teessanii hudduu hooqattan sanii miti. Akka isin teessanii natti caffartan sanii miti. Ani isin garsiisa. Namaan ol galchaa taaptaappii godha. Please taaptaappii hanga 20,000 godha. Taaptaap godha. Taaptaappii godha. Ani nama fadhiidoo na seensee Mubaarak. Nama jiraa ajaa'aa na seensee. Ani jijjiirtuu hin beekuun se'anii. Ana jijjiirtuu hin beektu. Dhalaa biyya Arabaa ta viidiyoo si gurgurachaa ture bara 2015 bara 2016 bara 2017 san na se'an. Maallaqa Oromoo osoo karaa deemtuu maallaqa Liibiyaa kan doolaara 14,000 nyaate na se'an. Ani intala Oromooti. Unkaan haqa kiyya baafachuu miti haqa saba kiyyaatu baasuu hin danda'an. Haqa kiyyaa miti. Rakkoo arraba kiyyaa miti. Arraba saba kiyyaa rakkoo saba kiyyaatu nama baasuuf qophiidha. Namaan ol galchaa taaptaappii 20,000 ol dabarsaa Oromoo. Taaptaappii 20,000 ol dabarsaa bakka takkaa godha. Dubartiin agarree ibiddaan taphatta. Shaaratoon kireeffadheetiin Ijipti dhaqee shaaratoon kireeffadhee akkana gurra rigaa akka ijoollee daa'imaatti barbareen tuqadhee quba kiyya kana barbareen tuqee akkana riguu danda'a. Namicha akkasii akka dhiiraa taa'ee hoomacha afaanii fi funyaaniin baasaan arrabsu sani yoo inni viidiyoo tiyya as hin baasne Ijipti dhaqee shaaratoon kireeffadheetiin harka kiyya barbareen akka tuqee gurra isaa riga. Ah na gadhiisi Nasraa na dhukkube hanqa inni jiru. Rabbii jii Nasraa teenya na dhiisi hanga inni jiru anuma tanaan isa godha. Ijiptiin jirtu jee akkasi baroode. Aboo namaan ol galchaa taaptaappii godha. Yoo fiidiyoo tiyya hin finne waliin nu laaltan. Kunoo fiizaan dhaawamee jira laa. Fiidiyoo Nasraa yoo Mubaarik fidii asitti hin saqqalle fiidiyoo isaa laaltan Oromoo isinii mi'a. Ijoollee biyya Arabaa ta muka diriikaa naanneessuun asee yeroo hunda. Innis bikka jedhu jirutti dubbannaa. Dubbiin abbaa duubaa dubbatu. Dhalaa takka waan ati hin qabneen yoo aaraanillee jee namni if qabuu qaba beeyte. Sheekhiinis ni jira. Inni aaraan jiru hin jirtu fiidiyoo masaan akkanaa fiduun barbaadan. Bar viidiyoon hin jiru jechuun sheekhiinis waliin dubbannee bar. Fiidiyoo yoo jiraanne ani na ajjeesaa yookaan na hidha. Waan feetan na qixaaxaaniin adabamaa jechuun sheekhni haa dubbatu sheekha duran dubbadhu. لا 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 عدم كذب والله. Laalaa dubbadhu sheekha Naa na fidaa isa san fidaa isa san fidaa as dura mi'a deeru dhiifama hojii galatooma as naa fidaa naa fidaa. Baay'een ni dhufa obsi Nasraatis dubbiin abbaarra toltiimi. Abbaa. Taabaa gootu obsa. Na maali seeta intala dhalaa takka gabboonni intala ganaa fuudhee eeggattu intala xiqqoo takka maqaa jinaatiin arrabsuun waan hin fakkaanne shari'aa islaamaatti illee 80 isa garabsiisa. السلام عليكم. السلام عليكم. Sheekhni dubbisu jira. مبارك اتفنوا خط من وسيس نتج خلاص خط. الو مبارك من وسيت خط خلاص. Madam Muchoraddu. Iddoo kan inni ta'emi obsiiti eeggadhu waan manguddoon jettu. Nasraatis dhaabbadhu. Yoo waan irra jee viidiyoo qabaatus viidiyoo sanas baasaa achirra dubbannaa ogumni ol dhufee ol naqi. Aaraaniin miiraaniin jee yoo jees. Waan inni jiru nuti isarratti dubbiin abbaarratti tolti inni haa dhufu hogguu inni dhufee dubbii eega manguddoo kan ta'e manguddoodhaan geessee manguddootu manguddoo akka harargeetti akka kaayiroo tanaatti nuti qabnu nama guddaa bira jirra. Dr. Atilleen dhaabbadhu hangasitti obsaa naqa kee eeggadhu. Jarjariin Nasraa obsatti gadhiis eega nama guddaa biraan geesse. Akkas isin jenna Mubaarik ni dhufaa ol naqi. ست ارقطان. Fiidiyoo kiyya laaltanii Oromoo taabtaabii godha. Fiidiyoo Mubaarik Musammaa fiidiyoo Nasraatiin qaba jeesan Ol amma baasee fiidiyoo jira. Oromoo garsiisaa yoon qabaannees achirratti waan murteessinuuf waan dubbannu beeyna. Ati amma eega umma nama guddaan geesse dhaabbadhu miira keessaa bahi obsaan eeggadhu haqa kee. Akkasi. Akkam seeta Mubaarak dhufeensa. Hello Mubaarak. Wayye. Ah. Oromoo mee taabtaabii godhaayyee. Taabtaabii fi sheerii godhaa faamilii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo goonee tiktookii akkasii burraaqee viidiyoo wayinatti hambisee Mubaarik Musammaa. Nasra, ni dhaga'ama. Silkiin haasoo sun taane kottu Akki deemale. jee. Sheekota keenyaatu jira. Hanga Sheekh Sharaf bakka sana jiru Okay. uumanni isin jiru dhaggeeffanna. Ayyee. Dubbadhaa keessa. Dubbi Nasra. Nama ol lole mana mana isaan lameenuu hin dhaqan. Viidiyoo. Nama ol lole haa ni beektanii. Dubbadhu malee amma waan inni siin jee silkiidhaan. Nasra. Nasra. Dhaga'i gaammaatis waan siin jennu amma sii teenya. Rakkoo jirtu hunda hubannee sirraayis dhageenye isarraayis dhageenye. Wanni hafemmaa murtii waan inni dogongora sirra dalagee maqaballeessii karaa hedduu miidhamte dhugaadha. Miidhaa ta'e tana hunda nu dhaggeeffadhu kanas raa gursummaan taate. Nu dhaggeeffadhu. Muutirraa kaasi muutirraa kaafadhu. Aadama ni dura wanti naa fixatu dambaliin jecha jechuun jiru sana haa fixatu Nasra. Dubbii bahan Dhaabbadhu Nasra waan siin jiru nu dhaggeeffadhu. Waan kana ilaa galgala kanaati ilaa guyyaarraa eegalle eegaati gastii teetirraa baane kaasneeti manguddoo kaayiroodhaa hunda dubbisnee walitti dhufne. Amma harka manguddoon darbin harka manguddoo darbaa jirta dhaabbadhu Nasra. Atiis namni gizee wayii waate namarraa dhaabbata namni. Amma waan goonu bareedduu baadiyyaa baga dhufte atiis. Nama dhugaadhaa wal dhabee nama wal lolee nama wal lolee mana keetitti osoo hin taane nutu duraanuu ni qalanne mana isaatitti osoo hin taane mana nama biraatitti kan dubbiin tun dubbatamuu qaba. Dubbiin leen akkasuma jaamti yookaan mana bareedduu baadiyyaatti irratti. Mana aslii Mahammad ayyeega mana kana. Dhaabbu kanas irraa nurra dhiise kaammaati maal taate? Nurra dhiise kanas irraa maali nuun qabamtu qoo. Mana nama guddaatti jecha akkana dhaabbachuu ilaa guyyaa kanaa guutuu nuun qabami gaa maali? Salaamu alaikum. Dhaabbadhu manallee kan nuti filanne kan nuti barbaannu nuu kootu bas. Salaam warahmatullahi wabarakatuh doktor. Dhaabbadhu ogummaan dhaabbadhu siijee akka kee akkasitti dubbannaa miidhaa ta'e akkasitti barraa bakka nuti yaamnetti nuu kootu mana kee jalqabumaa mana kee dhufuun keenyaa kalata akka dhugaan namni ol dhabee mana isaattis ta'u mana keetitti illee tokko heeruma Oromooti. Heeruma nuti qabnu Oromoo ittiin qabduuti. Waan haaraas hin baasnu dhugaadha. Too kanaafuu mana keetis osoo hin ta'in mana isaa mana nuti filannetti nuu kootu atis. Achirratti achirra dhaabbannee waan manguddoon murteessituu fi waan mubaarik badii inni dalagees hawaasa Oromooti irratti ummata Oromoo bal'aa irratti dogongora isaa viidiyoo qabaatus viidiyoo san nutti as baase nu garsiisa. Atilleen badii ati qabdu yoo jiraatte badii isaa innilleen badii ati qabdu innilleen ni himata. Kana ammoo godhuudhaaf obsaan miira keessaa bahii nu eegii mana nuti filannetti nu kootu siin jenna nu qabame hayi inumaatoo kaambaatirra si qabuu dadhabne kaambaa wanniidha gaa waan jennu hin beeknu dhabne silaa. Galatoomi dambal. Okay, ayyaa isiniifin qabamaa mana hordoftoota qabu haa ta'u mana hordoftoota qabu haa ta'u. Rakkoon qabu obboleettii Nasra. Mana hordoftoota qabu dambalii bakka feete. Ooyee doktor doktor. Nagaa. Nagii hoo jirtaa? Akkasii Nasraleen nu obsitee gargaarsa booda yoo araaramanis yoo araaramuu baatan illee sun rabbi haa araarsu yoo gargaarsa booda goone yoo fedhii jedhu qabaan amma yaa'iin kun yoo bal'ate jarri kun kunoo akka nama nama walirraa ajjeesetti afaan walitti daba. Soo kanaafi osoo gargaarsi xumurameetiin silaa guyyaa takkatu hafe arbi sagal mure kurneeffatuun dadhabu jedhanii gargaarsa booda yoo ta'e hoo yaaduma jedhuuf yaa. Bareeda gaafee guddaa keenya as jiraate sheekni keenya dubbatu kana. Bareedu guutuu akka sheekatti hin dabarsaa waan takka lamaan ja'a. Asli wanni goonu amma waan kana ilaa asrii eegalleeti amma asirra dhufne malee lafatti dubbachaa jirra. Nasraa wajjin illee dubbanne isaa wajjin illee dubbanne. So amma wanni dhufne hanga hafee Mubaarik waan isa bira jiru san viidiyoo san as baasee himu malee amma namni bira jiru atis ni beekta Sheekh Sharafii Sheekh Sharaf hangareefu Nasraas keessaa hojii haasofnee jirra. Isa mataa isaatillee hojii haasofnee jira. Wanni hafe amma viidiyoo irraa Nasraan dhukkubsachuu jirtu kana Mubaarik dhufee nutti haa agarsiisudha. Malee amma waan biraatiin lakki viidiyoo san hin jiru jennaan akka heeraa ambaatti akka Oromoon waan tokko namatti murteessitu abbaa badiititti dhugaadha dhalaa silaa hattaa yoo balaadhaan badii qabdii hin ja'amu waan ta'eef amma asli kuni. Eenyu kaasee jiru kun dambalati maa dubbii dheeressa maa murteetti tarta akkanaaf akkanarra dubbii tana obboleessoo Nasraa nurraa qaba Nasraa xiyya dhaabbadhu gargaarsa booda nu godha uummata nurraa beelayaa jira. Ni dheereessina amma akkanatti asli waan fixnee dhufnee akka haaraatti taakka jennee waan kana ajandaa goona halkanii guyyaa nama wal dhabe kana yoo fixne wayyu. Doktor. Nama lamaa wal dhabe moo lubbuu uummata beelaan alatti dhumaa jirutu caala. Santu caala lubbuu namaa caala nama lameen wal dhabe immoo waan irraa waan guddaa goonee yeroo qabannu silaa hin qabnu na fakkaata. Dubbiin adoo karaa hammeenyaa gamas hin deemne karaa gandaa azoo gamas hin deemne dubbii tana yoo ganamumaan fixne malee dubbii karaa fokkinaa deemti doktor ni beektaa. Dubbii yoo ni guddisne jaalisi guddatti yoo ni xiqqeessine jaalisi xiqqaatti. Sanii jecha Mubaarak Musammaa akka inni jeetti viidiyoo isa bira hin jirtu an haarumaan jee jechuun jira beekte. Waan kana dhufee innummaan sila afaan isaatiin irraa dhageenye inni badii Fidaa kaayyee warri Mubaarakiin dubbatan Mubaarakiin fidaa. Mubaarak amma asitti mana banaa mana feetan irratti isiniif hin dhufaa. Amma mana Nasraatti osoo hin taane mana bareedduu baadiyyaatti. Haati faaxee mana nu haa bantu. Laafa haati faaxee. Akkasii asli. Mana kam feetan isin? Nasraa miitii irraa Asli egaa akkas taate dhugaadha dubbii yoo bubbulte tiruu taati jaatti Oromoolleen lolli nama lamaa ji'oota nuu fi guyyoota nu lakkaa'achuu hin qabu. Oromoon akka itti lola isaa nama lama wal lole gidduu waa fixuu qaba. Amma gaa sheekni keenyallee hin jira nuti isa booda deemi mana baneeti uummata kana uummanni kun lolachuu siifillee saayiba. Nurraa feeti dubbii doktor. Akka nama doktora gartee saba kanaaf waggaa 27 barateetti achi deemiti dubbii kanaaf haa barsiisu. Mubaarakitti dawwalee isin deebi'aayee. Tamaam. Yoo ani badillee qabaadhu dhugallee qabaadhu dhugaa kiyya fudhachuu badillee qabaadhu badii kiyya fudhachuu qabxiidha jedhe dhageeffadha. Yoo an badillee manguddoon natti Asli kana guyyaa irraa irra jiran na fakkaatu bara amma natti fakkaatu. Asli ati Mubaarakiif dubbatta asli. Ani Mubaarakii maa dubbadha? Akkasii miti Mubaarakiif dubbata afaan nama jaallisina. Mubaarakiif dubbachuu jirta asli. Mubaarakiif dubbata. Ati yaa miti wajjin nyaanneeti. Mubaarak hiriyyaateeti si Wajjin nyaanne. jiraani. Saniif Mubaarakii dubbata. Maaliif Mubaarakii dawwaltee deebitana? Maal jechuu? Waliigaluu keessani ka maal amma guyyaarraa irra jireessanii Mubaarak. Wayin ibsaa fi obsi. Doktor. Ani akka nama kiraan irraa kafaluun hin quuteessina jara kenna. Wal loltaniimi gaafadhe obboleessoo manguddoo si barbaada. Mana nuu bani naan jedhani badii taatu dhugaa qabaattu badii qabaattu isinii banuu hin dhufta. Eeyoo naan jedhe hin bana yookiin wanni taa'ee nama eegaa ol hin jiru guyyaan kamisa. Asli. Asli.